Akkam jirtu hordoftoota jaalal dhugaa qophii har'aatiin kan laallu amaloota jaalal ajjeesan ilaalchiseetiin ta'a na wajjin tura. Gara mata duree keenyattiin dabriin dura namoota chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Akka viidiyoon anjaalal dhugaa irraa gad lakkisu yeroon sun isin bira ga'uu fi ammoo yoo viidiyoon kun isinitti tolee mallattoo laayik jechuun tuquun dagatina. Seensarratti akkuma isinitti himetti amaloonni jaalal ajjeesan ni jiru. Jaalalli bareedan namoonni jaalalaa wajjin jiraatan osoomaman beekinne jaalalli isaanii xoollagee jaalalli isaanii dadhabee jaalalli isaanii badee ni agarraa jechuudha. Amaloonni jaalal balleessan akkasii kun amala akkamiiti? Inni tokkoffaa cal'isuudha. Cal'isuu jechuun maal jechuudha? Badii yoo dalagan osoo badiin tokko dalagamu arganii jaalalleewwan lamaan walirratti cal'isuun jaalal ni ajjeesa. Waliin dubbachuu dhabuun hiriyoota, waliin dubbachuu dhabuun jaalalleewwanii osoo waan badaa jiru yookaan ammoo jaalala keessatti waan ittiin tolle yoo jiraate osoo arganu jaalalli keenya akka miidhamnee fi jaalala keenyaaf jennee waliin hin dubbannu obseetuma cal'isaa jennee yoo deemnu amalli akkasii kun gaarii hin ta'u. Akka volkaanoo gaafa tokko dhukkubni isaan oolu jechuudha. Maaliif walitti qabamee obsilleen daangaa qaba. Gaafa tokko ni dhukaa jechuudha. Kanaafuu cal'isuun jaalala akka ajaa'ibaa kana ajjeesa. Cal'isuu miti waan tokko yoo argan wajjin dubbachuu. Ammoo wajjin dubbachuu wal loliinsa osoo hin taane akka wanni sun sirraa dhufe. Yoo waliin dubbattan illee waa waliin dubbattan sun irratti yookaan waliin galle taate yookaan ammoo walitti muufatan taate mufiin sun galgal tokko irra taruun qabu jechuudha. Akka aadaa keenyatti afaan cal'isa tiittis ittiin seenuu waan jedhamu jira. Namni kun cal'isuu qabaa ka jedhu garuu yeroo hunda cal'isuun jaalala keessatti gaarii miti. Yeroo tokko tokko illee dubbachuu dhabuun aangoon hin dhowartii waan jedhamu jira. Dubbatanii yaada ofii baafachuu illee baay'ee bareeda. Mee fakkeenya tokko isin haa kennu. Hiriyyaan kiyya tokko ni jira. Waggaa 8 wajjin jiraatan. Jaalalleewwan lamaan kun waggaa 8 guutuu wajjin jiraatan. Waggaa 8 booda argee akkam jaalalli keessan ka duraanii suni jedhee gaafannaa. Amma bara addaan deemnee naan jedhu. Maalirratti addaan deemtan jedhee deebisee gaafadha. Ayi bara nu duraanuu waliin jaalannu walirraa cal'isu suntuu waan wal jaalannu nu fakkeessee malee waan waliin galle irratti hedduu qabnaa garuu walirraa cal'isna turee. Gaaf tokko annagahe jedhee isiillee annagahe jettee achi booda akka hin taanetti akka walitti hin deemne wal lollee. Yeroo hunda walirraa cal'isaa turree garuu obsillee haga qabaa achi booda irra dabree. Itti fufuu hin barbaanne kanaaf akkan taane addaan baane jirraa jedhee naa deebisee jechuudha. Kun maal nutti mul'isaa osoo gaafa walirra cal'isan suni waliin dubbatanii jaalalli isaanii suni akkanatti dafee addaan hin deemanii jechuudha. Akka volkaanoo keessumattu baay'ee bada cal'isuun kuni cal'istee jette gaafa tokko dhuka'a. Sanbooda dhuka'e qabuuf hin dandeettu jechuudha. Waan akkasisuun to'achuu hin dandeettu. Kanaafuu cal'isuun jaalalaaf gaarii miti. Waliin dubbachuun, waliin yaada ofii wal jijjiirachuun, fedhii ofii wal gaafachuun, wal hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Inni lammaffaa ammoo wal dhaggeeffachuu dhabuudha. Jaalalleewwan lamaan yoo waan tokko irratti waliin galiin, yoo waan tokko irratti wal hin hubatin lamaanuu yeroo tokko dubbatanii yaadni isaanii sun bakka isaan barbaadan sun hin ga'uufii jechuudha. Kanaafuu namni tokko dhaggeeffachuun inni maal jedha isin maal jetti jedhanii hubachuun keessaa yaada sun fudhachuun miira ofii qofa wajjin deemuu miti. Wal hubachuun wal dhaggeeffachuun footoo wayii tokkoon argee footoon sun feesbuukii irra deemaa ture jechuudha. Lakkoofsi tokko jaha as bira jira. As bira ammoo 9 jira jechuudha. Warri kun gamasiif gamana dhaabataniiti lakkoofsa kan laalan. Garasii kun 6 jedha. Garanaa ammoo kun 9 jedha. Footoo sun namni baay'een keessan arguun nooltanii maaliif amma footoo kanarratti maal hubannaa? Warri kun lamaanuu gara isaaniitii fi yaadni isaanii kun sirri ta'uu mul'isa. Garanaa 6 garanaa 9. Garuu
amma maal inni wanni barbaachisu wal dhaggeeffachuu wal hubachuu inni maal jechu maal jedhe maal jechuu barbaade kama gamuu fi qofa dhaabatanii ana kana ana qofa sirrii kiyya qofa ta'a ka jedhu osoo hin taane wal dhaggeeffachuun wal hubachuun jaalala keessatti baay'ee barbaachisaa waan ta'eef wal dhaggeeffadhaa wal hubadhaa jaalala keessan dandamaa isiniin jedha. Inni saddamaa immoo balleessa keenya amanuu dhabuudha. Waan moo'atamne nuuf fakkaatee waan agartee yaanni keenya badde nuuf fakkaatee yookaan ammoo waan injifatamne nuuf fakkaateeti balleessa keenya amanuu dhabu osuma beeynu yeroo tokko tokko osuma beeynu balleessa keenya amanuu dhabu anatti balleessee kun balleessa kiyya amma boodatti hin deebi'u jennee jaalala akka itti fufsiisuu irraa ani hin goone jennee yookaan yeroo hunda mormannu taate gaaf tokko deemee wanni sun jaalala keessatti rakkisaa ta'a jechuudha. Amalli akkasii sun jaalala keessatti rakkisaa ta'a. Maaliif amalli jaalala keessatti ifaa fi bilisaa waa hunda wajjin dubbachuun murteessaa waan ta'eef jechuudha. Inni arfaffaan ammoo wal hubachuu dhabu kiyya qofatti sirrii kiyya qofa dhaggeeffadhu nama kiyya qofa akkas ta'ii ka jedhu sunillee baay'ee gaarii miti jechuudha. Wal hubachuu dhabuun jaalala keessatti miidhaa guddaa fidaa jechuudha. Kanaafuu wal hubachuun duratti illee jedhee jira wal hubachuun walii beekuun jaalala keessatti baay'ee murteessaa. Kanaafuu wal hubadha inni maal fedha isin maal feeti ka jedhu kana sirriitti irratti xiyyeeffanne wal hubachuun baay'ee nu barbaachisaa jechuudha. Inni shanaffaan ammoo nama biraa jidduu seensisuudha. Nama sadaffaa jaalala kee jidduu seensisuun karantaan si harkaa ooftii jechuudha. Kanaafuu nama sadaffaa yoo wal loltanillee abbaa kee fiddee yoo jidduu kee seensiftee jaalalli sun deeme garantaanitti deemaa jechuudha. Qooda abbaa kee itti waamtu isumaa yookaan isii wajjin teettani kun akkanaa waan akkanaa jira waan akkanaa kana nuusirraa'uu qabaa jettee yoo waliin dubbatte akkasitti walii galte jaalalli haala suniin baay'ee mi'aawaa deemaa jechuudha. Mala nama sadaffaa yookaan ammoo nama isin araarsuu nama waan wayii fiddanii keessumattuu rakkinna jaalala keessan jidduu jiru murteessan isinuma lamaanii jechuudha. Namni isinii furuu hin danda'u. Namni ka waa'ee jaalala keessanii ka waa'ee akka itti fufinsa fakkeenyaaf waan tokko tokko waan namaan mar'atanillee ni jira. Garuu ka jaalalaa kuni isin irratti hundaa'a jechuudha. Jaalalleewwan lamaan irratti hundaa'a. Nama sadaffaa keessa hin galchina jaalala keessan keessatti fufinsa jaalala keessaniitiif gaarii waan hin taaneef jechuudha. Inni ja'affaa immoo osoo hin durfamin dursuu jechuun maal jechuudha. Waan tokko tokko ofii balleessinee yookaan ammoo waan tokko tokko osuma beenu keessi kennu waan sun ofii kenna akka balleessinu waan beenuuf dafnee loluun jechuudha. Osoo hin durfamin osoo siin na dursitee waan kan nan gaafatin an akka waan muufadhe yookaan akka waan nama aree ta'ee waan sun harkaa firfirsee amansiisuuf yaaluu jechuudha. Keessi kenna waan kana nu godhu osoo beenu dursineeti dafnee akka waan namni biraa balleessee godhuu jechuudha. Kun yeroo tokko tokko miidhaa guddaa jaalala irratti qabaa jechuudha. Kanaafuu jaalala keessatti iftoominaan waan balleessitillee waan hin hubatinillee waan siin galleellee yookaan jiraatu taate waliin dubbachuun murteessaadha jechuudha. Osoo inni nan dursin an dursee akkana godha jettee yoo ka deemtu taate miidhaa guddaa sakaallii guddaa jaalala keessatti uumaa jechuudha. Waan balleessitoo jiraattaate ifaan ifatti ana godhee waan akkanaati dogongoraa dhiifama boodatti deebina dhiifamnillee mata duree danda'e garuu waan akkanaa ana godhe jettee ifaan ifatti waliin dubbachuun murteessaadha jechuudha. Hordoftoota koo inni torbaffaan ammoo dhiifama walii godhu dhiisuudha jechuudha. Dhiifamni jaalala keessatti baay'ee barbaachisa. Keessumattuu namoonni biyya keenya yookaan ammoo dhiironni keenya yookaan ammoo namoonni baay'een dhiifama godhuun akka waan du'aa itti fakkaata jechuudha. Baay'ee tulfaata walii dhiifama godhuun keessumattuu shamarran miiraan waan deemanii fi wanni kun dhiirarraa eegama waan akkanaa waan balleessee fi dhiifama hojjetti fakkeenya taatee fi jaalalli keessan akkuma itti fufu gargaaraa malee waan biraa miidhaa biraa jaalala keessan irratti hin qabu jechuudha. Waan tokko dhiifama walii gochuun waan kan sirreessaa jettee akkatti jaalalli keessan fufuu fi karaa isin mijeessa malee deemee jaalala keessan rakkisuu yookaan dhiibba wayii isin irra fiduu
hingodhuu jechuudha hinqabuu jechuudha dhiibbaa waan tokko hinqabuu jechuudha kanaafuu jaalala keessatti dhiifama olii godhuun ana balleessee dhiifama naa godhii waansi jaaladhuu fi galatoomii jettee fi ababoo kennitee fi ilillii kennitee fi akkasitti wal jajjabeessuun jaalalli keessan akka itti fufu gargaaraa jechuudha. Marree hordoftoota koo amaloota jaalala ajjeesan kan jaalala balleessan torbaan kan wajjin ilaallee jirra. Hanga viidiyoo biraatti wal agarutti viidiyoowwan kun asirratti ba'an kana laaluu hin dagatina. Ammoo sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Yaada qabdaan bakka koomeentii isin barreessaa.